Tole ashamar kafune kabajamtoota fi daawwattoota leensaa mul'unaaf faamilii jirtuu nagaa keessanii hani buleettiin keessan nagaarraa faguutuudhaan qabaa inni nagaa keenya ta'e maqaan isaa eebbifamu maqaan isaa ajajamu galanni waaqa keenya waaqa jiraataadhaaf haa ta'u daawwattoota kiyya chaanaala leensaa mul'unaaf faamiliitiif hara hortaatan subscribe gochuun gara keenyatti makamaa isiniin jenna daawwattoota koo like share comment subscribe godhaa like tuqaatii viidiyoo koo hanga dhumaatti daawwadhaa. وانا سني كبدت فيه وانا تقولتونا ولا من سني تقاية تونا توكو وريل لفا بتشو بربادن ورين غافينا غافتن غافي كيساني في ديبي كبدت فيه تونا suuqii hanga meeqaatti banachuu dandeenya ka warrettanii fi sinifanima isa jalqabaa dura garuu leensaa deebiin sinif deebisaa jechuudha. Leensaa waan tokko jajjabina waan namatti godhu dubbattu ati baalageedha ati maaloodha keessa darbaniiyyuu jechuudha. Waa'ee mucaa garaana jira jedhee irratti si jalaa du'u siin guddisiini warri naan jettanii jechuudha. Wayyoo siniif dhugaa maaf akkana naan jettu garuu biyyesuus Kiristoos arrabsoo biraas ishina arrabsaa siin guddisiin naan jettu ijoollee maalaan siin godhe ummata akkamiiti sin nama akkamiiti sin aramanee cakkaanyii akkamiiti sin ilmoodhaan akkana jedhu ani dhuunfaa koo waan koo ofii koo waan mana koo keessaan gadi baafadhe sobus piraankii hojjedhus malee waan mana kee namaa hin dubbanne waa'ee namaa hin dubbanne sini galee waa'ee namaa hin dubbanne لمن ما في شو ليش واي سجلاد ونان جدتشو كان كنجر مو ورينا بيكد ورينا تدياتن ورينا فانا نياتن إسانتو أكاونتي جيري أكاس نانجر أجتشو ورّي ميديا راتنا فانا آساتورن ورّي يوتيوبي وجنين وجتشاتور ورّي يوتيوبي وجن قدفن نجنة وجنين آساتور إذانتو أكسنا نجدتشو مالي جو كان كنا جد أما وانغ مالي سنين جد ربين كيسن سنة تمانة تم مالي سنين جد إننا مالي فكنا يدو waaqa keessan sodaataniisin rabbiin keessan sodaataniisin eessatti na beektus immoo iddootti wal beeknu eessa boruu keessanoo maal gootu na akkas jettanii na arrabsitan isinoo maal gootu anaaf hojiidha waanan barbaade miidiyaa mataa kootii irratti yoon dubbadhe yoon baafadhe miidiyaa mataa kootii bakka kun isiniin ilaallatu hoosii jaalatte إني لنداوتا يوسي تأوبات إمبات الرجتة نجلن تاين لايكيس إمتين عقولين كان سنتي تولي لايكي قدا كان سنتي تولي إيسا سبسكرايب كيسان وري نمبر باني وري دجلة سنة عرب ستان سبسكرايب كيسان فوتاتي أم بيكم بلوكي سينغو تشودي إيسا توغا دين يوباي أتي إيبا تروفا جدي ثاني يتشورا دينا كين جبين كان جرجرا دين يوباي أتي kan siji boobaayate eebbatu yookiin immoo guddinatu dhufa'e beekaa macallise jechuudha. Garuu jecha ati akkas jette irratti siin guddisiin kan naan jette irratti nan aare jechuudha. Innaa kaan nan arrabsitan natti tola rakkoon qabu. Na arrabsaa garuu kanarratti waan illee dhiifama kana siin godhu jechuudha. Dhiifamuma siin godhu waan garaan koo baay'ee seenyu ta'e jechuudha. Sifin guddisiin naan jette amma miyyuu anaan na jibbitu amma miyyuu anaan natti
na arrabsituu jechuudha. Anaan na arrabsi rakkoo hin qabu. Anaan na arrabsa garuu ilmoo irratti qoosaan hin jiru. Ani ajandaa mataa kootii uummadhe kan hojjedhuuf anaaf hojiidha. Rakkoo hin qabu. Ajandaa namni kamiyyuu uummata. Mee uummata bashaa laalaa sin gowwaa maaliiti dhugaa? Ijoolleen Oromoo gowwaa maaliiti qoy? Dhugaa dhiifama naa godha iddoo kanatti. Afaan Oromoon hojjechuun cubbuu yoo ta'e, afaan Oromoon hojjechuun arrabsoo yoo ta'e, dhiisnee gallee teenya isumaayyuu yuutuubiin dhiisii sirraan bareedu dubbiini. Hojiin sirraan bareedu viidiyoo hojjechuun bakka sirra hin bareedu hojiin kee nama jibbisiisa dubbiin kee maal si jibbisiisu dhiistee baataa jechuudha jala. Inni ilaalin nan daawwatiin giddiin eeyusiin jedhee inaaffaas si gubeetu malee maa inaafta na jala kaattee na ilaaluu dhiisuudha bakka inaaftee duuta taana inaaftee xambaa jettee duuta malee an hojii koo hin dhiisu jechuudha. Anaaf hojii kan dhiyooti na jibbitee nama kudhantu na jaalachuu danda'a. Namni tokko na jibbe namni biraa na jaalachuu danda'a. Namni tokko namni biraa yoo na jaallate ati immoo na jibbuu dandeessa. Bakka kanuma dubbisi. Atis immoo nama si jaallatu qabdu nama si jibbu qabdu. Na jala deemtee oduun funaanin na jala deemtee nan arrabsin na jala hin deemin bakka dhiisi nan ilaalin nan daawwatin. Anas kadhate moo warreen nan barbaanne dhiisaa nan daawwatina bakka. Nan daawwatina. Silaa immoo na daawwattu. Silaa waanan jedhe naggeeffattu. Silaa na arrabsitu. Uummanna bashaa ajandaa uummatee hojjeta. Isuma viidiyoon isaanii bareenne walii fuudhanii asii fachoofanii wal guddisu. Kan keenya hoo viidiyoo tokko ani hojjedhe taanaan viidiyoo sanarratti mul'isu. Sinsinniin akka nama barbaachisee jiru. Arrabsoo akka namaa fidduu jiru. Nama jibbisiisu. Hin bareedaa wanta akkanaa. Waaqa sodaatanii rabbiin keessan sodaatanii akka amantii keessanitti. Ani yuutuubii kan inni dadhabee fidee asiin ga'ee fabiifti. Hojjadhee irraa fayyadamuuf. Ati asii lafa lafii ani hojii koon hojjadha. Bakka amman dhumateera dubbii. Hojiidha kanaaf. Saamunaa naa bittaa. Qibaatii naa bittaa. Bakka. Kanan gootu taanaan afaan kee dabadhuutii taa'achuun. Na gargaari ba'ee siin jedhee si kadhadhee siin kadhan. Anas kadhatu argitee. Anaa kadhatu argitee hin argite. Hojiin hojjedha. Hojii kooti maal si galchi? Ijoollee dhugaa jecha ishiin jettee na arrabsite irratti baay'ee naaree jechuudha. Namni akkaawuntii jijjiirate namumna beekutu akkaawuntii 10 jijjiirate koomentii 10 naa barreessaa jechuudha. Nama tokkittiitu akkaawuntii 10 banate na arrabsa. Leensaa jettan dhiifama naa godhaa. Koomentii akkasii dubbistee ajandaa gootee asin baay'inaan jettan na gorsaniitu. Isinin dhagaa obboloota dhiifama naa godhaa. Garuu jecha asirratti dubbattee na arrabsite irratti siif hin guddisiin naan jechuuf irratti waa'ee ilmoo gaasinuu hin beektu. Kan baataniifis ilmoo guddifachuu fi tokko tokkoon keessanii jechuudha. Isin guba maaliif nan guba? Anaan na arrabsiti yeroo hundumayyuu gooshii dhungadheen bira darbaa jechuudha. Ababaashii nama dhungattu sana. Utum na arrabsitu abbaan taate abbaa isaa nan beeka garuu fattashee ilaaleera jechuudha. Garuu akkaawuntii namum tokkotu akkaawuntii 10 banate. Namum tokkotu akkaawuntii 10 banate si'a meeqa deebi'ee koomentii barreesse. Ijoollee achi jalattoo isinumtuu ofii keessanii wal arrabsitu jechuudha. Isin arrabsan irratti walumatti garagaltanii namni kaan naan lola. Garri kaan naan lola. Namum tokkittiitu gaa koomentii 10 barreessaa jechuudha. Namum tokkittiitu akkaawuntii 10 banatee akkaawuntii 10 deebi'ee na arrabsa jechuudha. Ajandaa uummadhe yoo hojjedhe ani yaadnaa dhufe taanaan nama hin galchu jechuudha. Yoo si ta'e ilaaltaa yoo si ta'e laayikii naa tuttaa wanti gootu tokko hin jiru jechuudha. Yaada dhufeefillee kan biraa ture. Viidiyoon harkaa deemee jira. Waa'ee gaaffii na gaafattan irratti deebisa'een tureyyuu dhiifama. Nanaare jechuudha. Gaaffii na gaafattan irratti deebiisni ilaalla jedheen ture. Waan hundaafuu bagan arrabsitee ani heebba koo tolsike malee homaa miti.
Eebbatti na buttee jirta galatoomina arrabsuu keetiif akkaawuntii banachuu keetiif anaan wanti naa dabalaa jira malee naa qannasaan jiru galatoomi baga na arrabsitee waan guddaatti na baasaa jirta na cimsaa jirta sadurii caalatti jechuudha እና ላይክ ይጥቋና ጋር ተቱራቻው deebiin sin deebisa enseeneeyyu deebii video biraatiin dhufa nagaa turaa